Imala Ispeen, tarii kubbaa miilaa Ispeen ati mee akkamitti ilaalta ishee, Abdurrahman? Kubbaa miilaa Ispeenii, Ispeen jechuun Riyaal Maadridii fi Baarseloonaadha. Kanaan alatti kilaboonni biroo ni jiranii. Inumaayyuu Riyaal Maadrid bara kana taphata tokkollee filachuu hin dandeenye. Ispeen jechuun bara Baarseloonaa fi Riyaal Maadrid morkattoota jajjaboo sadarkaa Awurooppaatti ta'an, Ispeen, gareen biyyaalessaa Ispeen addunyaa irratti injifataadha. Yaadattee ta'e, bara 2010 Ispeen Baarseloonaan eenyu qaba? Riyaal Maadrid eenyu qaba? Kana yaadachuu qabda jechuudha. Isa kanaafi Jaavii Hernaandezii fi akkasuma Sarjoo Raamos akkuma yeroo sana jiran ammallee Ispeen jechuun Baarseloonaa, Riyaal Maadrid jiraachuu baatus Baarseloonaan Ispeeniin baraareera, dandameera jechuu dandeessa. Akkaadaamiirraa kaasee hanga garee duraatitti. Fakkeenyaaf, Baarseloonaan taphattoota meeqa Ispeeniif gumaache? Taphattoonni Baarseloonaa akkaadaamii Laameesiyaa kana keessaa bahaniitiin addunyaa biroo irra jiranoo kan amma Ispeen tajaajilaa jiran meeqa? Achirraa ka'uu qabda jechuudha. Walumaa gala filannoo 11 ta'u amma waancaa addunyaa irratti gaafa kan ilaaltu yoo ta'e, kan Baarseloonadha taphattoota saddeet osoo tokko miidhamee keessaa bahuu baate. Waliigala immoo akkaadaamuma Laameesiyaati warri baan Baarseloonaa kan jedhaman Maarki Kukureyaa dabalatee, Aleeks Grimaldo dabalatee, Viiktor Muunes dabalatee, taphattoonni kunneen sadeen akkaadaamii Laameesiyaa ba'an. Waa walitti fidatu filannoo 11 Baarseloonaa jechuudha. Baarseloonaan jira. Baarseloonaan bara darbe shaampiyoonii Ispeen. Akka shaampiyoonii Ispeen ta'u immoo kan gargaare taphattoota sarara ittisaa Baarseloonaa Paawoo Kubaasii yaadatte yoo ta'e, taphataan kun dargaggeessaa umrii xiqqaadha. Garuu immoo hojiin inni hojjetu, taphattoota kana yoo humnaan injifachuu dadhabde malaan injifachuu qabda. Taphataa garee faallaa wanti inni hojjetu sarara taphaan ala akka inni ta'u taasisa yeroo baay'ee, waan akkasii mala akkasiiti. Kanaaf Ispeen akkaadaamiin Laameesiyaa Baarseloonaa Ispeen baraareera. Ispeen guddiseera. Ispeen jechuun Riyaal Maadridii fi Baarseloonaa akkuma sila jedhe sana. Kanaan alatti ammoo akkuma tuu kaafte, milkaa'inni leenjistoota federeeshinummaa mataansaa waan kana irratti durseetiin hojjechuu waan guddaadha. Keessumattuu baroota duubatti deebi'amee gaafa ilaalamu, xiinxaltootatti waancaa addunyaa gaafa Ispeen akkasiin to'attee duuba deebi'anii immoo gaafa ilaalan, warri dubartoota, warri umrii 19 gadi, dhiiraaf dubaraan waancawwan jiran hunduma walitti qabatan, waggoota shanan darban waancaa 16 dhiira dubaraan umrii gara garaatiin Ispeen gaafa injifattu maaliif jedhanii kan isaan ittiin of gaafataa turanii. Sanaan dura bara mileeniyamii, bara faranjoota 2000n dura seenaan Ispeen qabdu hin jiru. Bara 1968 waancaa Awurooppaa kan isheen injifatte alatti milkiin qabdu. Ispeen sadarkaa addunyaatti biyya milkoofte miti. Kubbaa miilaa kan isheen hordoftu tooftaa taphaa keessumattuu Yohaan Cruyff, tiki taka kan ergasii Pep Guardiolaan Baarseloonaa keessatti bakka deemutti lafa qabsiisaa ture biyya hordoftuudha akkaadaamii Laameesiyaa. Garuu milkii irraa fagaachuun biyyattiidha. 2000n dura milkii irraa fagaachuun akka dursanii itti yaadan taasisee jedha xiinxalli keessumattuu ESPN baase. Xiiqiin suni bara kam eegale? 2004 yeroo Ispeen leenjisaa garee biyyaalessaa Luis Araagoniin qacarattutti milkiin garee biyyaalessaa Ispeenitti faana tolee jedha. Akkaataa sanaan ergasii baroottan sana asitti, erga Luis Araagoniin leenjisaa godhattee qacarteeti as, Ispeen sadarkaan kubbaa miilaa ishee gama hundumaan dabalaa dabalaadha kan inni dhufe. Isa jalatti waancaa Awurooppaa kan injifattee baroota sanitti walitti aansite ergasii as jechuudha. Erga jijjiirama kubbaa miilaa kana sadarkaa gadiitti irraa hojjechuu qabna bu'uurri jedhamanii kaasaniiti asi Ispeen kan bara kanaa dabalatee waancaa addunyaa lama, gareen jalqabaa kun jechuudha. Waancaa Awurooppaa sadi injifateera. Hangam gareen kun akka inni ittiin of ijaaraa jire. Ispeen biyyoota birootirraa kan isaan adda taasisu tooftaa taphaa qindaa'aa ta'e kan bu'uura kubbaa miilaa Ispeen isaan fakkaatu dhiira fi dubartootaan kan isaan ittiin mul'isan. Akkuma reefu kaafne, dubartootaan bara 2023 Ingilaand injifachuun shaampiyoonii addunyaati. Gareen umrii 19 gadi dhiirotaan yeroo 13f shaampiyooniidha kan Awurooppaadha. Gareen 19 gadi yeroo 13f, gareen dubartoota kan umrii 19 gadi yeroo saddeetiif shaampiyooniidha. Gareen umrii 19 gadii kun keessumattuu taphattoota kan dubartoota, taphattoota akka Alex Butares, Eraanii Paarades, taphattoota warra jedhaman dhaloottoota kubbaa miilaa Ispeen gara fuulduraa warra jedhamanidha. Biyyoonni kunneen, taphattoonni kunneen bakka deemanitti kilaboota keessattis gumaachi isaanii olaanaadha. Kanaaf kubbaa miilaa milkaa'insi Ispeen gareen isaanii kanneen shaampiyoonii addunyaa ta'e waancaa addunyaa irratti goolii 1 qofa gaafa itti galu raajidha jedhame. Ittisa jabaa qofa osoo hin taane tooftaa taphaa kubbaa qindaa'aa taphachuu sun garee biyyaalessaa Ispeen sadarkaa kanatti akka inni qindaa'ee addunyaa irratti biyyi kamuu gaafa isaan waliin taphatu akka yaadduuftu taasiseera. Sadarkaa gadiitti irraa kaasanii hojjechuu sun taphattoonni garee biyyaalessaa kunneen ammoo sadarkaa isaan keessa darban gaafa ilaalte leenjistoota irraa hanga taphattoota irratti sadarkaa gara garaatti waliin hojjechaa kan dhufan wal beeku jechuudha. Miira Roodirii jalatti kubbaa akkamitti mijataa, eenyu waliin gaafa taphate mijataa isa jedhu Luis de la Fuente sirriitti beekaa jechuudha. Roodiriin akkasuma Unai Simon, Mikel Merino garee umrii 19 garee keessatti bara 2015 shaampiyoona Awurooppaa turan eenyudhaan Luis de la Fuente jalatti. Leenjisaa kanaan wal beeku jechuudha. Taphattoonni biroo kan garee biyyaalessaa Ispeen kan akka Faabiyaan Ruiz, Daanii Olmo fi Mikel Oyarzabal ammoo leenjisuma kana jalatti garee umrii 21 gadiin shaampiyoona Awurooppaati. Amma immoo shaampiyoona addunyaa isa guddaatii jechuudha. Maal wal beeku, hidhata qabu, daandii tokkorra deemanii dhufan jechuudha. Warri Ispeen adeemsi isaanii haala kanaan kan isaan ittiin dhufe. Kun milkaa'insa garee biyyaalessaa Ispeen adeemsa gaafa jedhamu karoorfamee tarkaanfiidhaan tarkaanfatamee akka inni dhufuuf gahee guddaa ooleefii jira. Ispeen amma kubbaa miilaa addunyaa gaafa waancaa addunyaa kanatti tilmaama argattu sanaan dura hojiiwwan isheen baroottan darban hojjette jechuudha. Waancaa Awurooppaatiin, Neeshinal Liigiidhaan ga'umsi gareen biyyaalessaa Ispeen mul'ise waancaa addunyaatiin akka tilmaama argattu taasiseera. Tilmaama sanas immoo qabatamaan gareen milkeesse garee biyyaalessaa Ispeen akka ta'edha. Kanaaf hojiin sadarkaa gadiiti qindoominaan hojjetan federeeshinii irraa kaasee, leenjisaa irraa kaasee, guddattoota irraa kaasee, akkaadaamii irraa kaasee hojiin hojjetame cimina garee biyyaalessaa Ispeen har'aatiif akka ga'u kan inni taasise jechuudha. Gareen Ispeen kun ammallee immoo dogongora kana dura hojjete sanarraa ni barata jedheetiin yaada. Injifannoo kanatti fufsiisa. 2010. 2008 shaampiyoonii Awurooppaa, 2010 shaampiyoonii addunyaa, 2012 shaampiyoonii Awurooppaa erga ta'ee as bu'uura dagate. Jala isaa dagateetiin dargaggoota humna isaa ammallee garee dargaggootaan ijaaramedha. Muuxannoo fi dargaggoota walitti dabaleetiin fayyadamaatiin jira. Fakkeenyaaf Roodirii fa'aa yoo fudhatte taphattoota jajjaboo muuxannoo qabanidha. Dargaggoonni immoo kan umrii 19, kan umrii 20, 21 kan akka Laamin Yamaal, Paawoo Kubarsiifaan garicha keessa jiru. Kunneen tarii waancaa Awurooppaa amma waggaa 2 booda dorgomamuu fi waancaa addunyaa isatti aanu irratti illee isaan morkachiisuu danda'u, morkataa jabaa. Garuu immoo bakka buutota irratti yoo hojjete amma akka wanti kana dura isaan mudate kan kana dura duubatti isaan deebisuun akka duubatti isaan hin deebisne sanarratti yoo hojjetan tarii gareen Ispeen kun ammallee kanumaan itti fufuu danda'a. Lammaffaa immoo leenjistoota biyya keessaatiif bakka laachuunis bu'aa guddaa akka qabu murteessaadha. Tarii Luis Enriqueen Ispeen yeroo leenjisanitti haa milkaa'uu baatan malee isaanis waan jabaa hojjetaniitiin darbaniiru. Amma immoo jalarraa taphattoota beekaatiin kan dhufan Luis de la Fuenteen haala salphaadhaan kan injifannoo galmeessanii shaampiyoonii addunyaa ittiin ta'anii tokkummaa gareen kun qabu kubbaa taphatee of harka tursiisuun olaantummaa taphaa garee faallaa irratti fudhachuun akka isaan injifatan isaan taasiseetiin jira. Maloota kana jenneetiin kaasuu hin dandeenya. Walumaa galatti walooma qabaachuun isaanii akka injifataniif isaan gargaareetiin jira. Kaafteerta waa'ee leenjistoota garee biyyaalessaa Ispeenii garichi leenjistoota bu'uura isaanii aadaa Ispeen kubbaa miilaa Ispeen fakkaatu hordofan akka ba'an immoo akkuma taphattoota baasu jalasii baasa. Biyyoonni biroo Biraazil, biyyoonni akka Ameerikaa, Ingilaand leenjistoota Jarman mataa ishee kanaan dura kilaboota keessatti leenjisanii muuxannoo qaban gaafa fidan Ispeen leenjistoota garee guddattoota irraa eeyyama leenjisummaa qaban kanneen qabaachuudhaanis Ispeen kan qabdu. Qabaachuu qofallee osoo hin taane gaafa leenjiftu ammoo qulqullinaanis ga'umsaanis kubbaa miilaa isaan fakkaatu warra hordofan duudhaa Ispeen kubbaa aadaa Ispeen fakkaatu eenyummaa Ispeen ibsu tooftaa taphaa Ispeen jettee akka ati ilaaltee murteessitu kan hordofanidha. Kun Dubartoota qofaan, dhiira qofaanis beekti. Dubartoota yoo fudhatte, sadarkaa ammaatti kubbaa miilaa kan sadarkaa Awurooppaatti to'atan liigota gurguddoo keessa fudhachuu dandeenya. Reefu kaafteertaami, amma warra dhiiraa yeroo ammaa leenjistoota gurguddoo leenjisaa jiran gaafa ilaaltu, Mikel Arteta Arsenal keessatti kaasuudha kan itti dandeessu, Unai Emery Aston Villa keessatti, Andoni Iraola Bournemouth keessatti fi amma Liverpool keessatti kan inni jiru, Xavi Alonso amma Chelsea kan inni jiru, Luis Enrique achi jira, Pep Guardiola boqonnaa bahus leenjistoota Spain addunyaa to'ataa jiran. Premier League Ingilaanduu mataa isaanii kan to'ate walakkaatti isaanuma jettee kaasu. Gama dubartootaanis kan ilaaltu yoo ta'e, leenjistoonni kilaboota akka Bayern Munich, London City kan jedhaman, Eder Mester leenjistuun jedhamtu kan dubartoota, Nathaniel Arroyo, Jonathan Kiraldes leenjistoonni jedhaman kunneen kilaboota jajjaboo kan akka Bayern Munich, Olympic Lyon, Champions League kilaboota Awurooppaa irratti kilaba daddabalee mul'atu, Jose Barcale leenjistoonni jedhaman Bayern Munich kan leenjistoota Spain. Leenjistoonni kunneen bakka deemanitti jedha, keessumattuu kubbaa miilaa eenyu hordofu, isa Spain sana hordofu. Teerii Daani'el Oneeriinis yaada kenneenis iddoo hundarrattuu kubbaa miilaa wal fakkaataa taphatu. Tokkuma, gadittis olittis tooftaan isaanii tokkuma. Kanumadha kan isaan milkeessa jechuudha. Taphataan duraanii Arsenaaliif. Gadda gaafa isaan Arjeentinaa kubbaa dhoowwatanii daqiiqaa 117n booda Arjeentinaan bisii Liyoonel Meesii qabdu kubbaa yaaltu, yeroo jalqabaatiif tarii waancaa addunyaa irratti biyyi tokko guutummaatti akkasitti olaantummaa fudhattee gaafa taphattu Arjeentinaaf kan Ispeen adda ture. Sanarratti kan Emeriin Ispeen waan hundumaa bakka jiran hundumatti tooftaa taphaa isaan fakkaatu bifa wal fakkaatan, warri 17 gadi, warri 18, 19, 21 gadi dhufee gareen jalqabaa haala wal fakkaata morkattoota isaanii injifata. Kun waan nama dinqu miti jechuudhaan kan inni ittiin dubbate. Tarii ciminni garee biyyaalessaa Ispeen kun bu'uura waa hunda guuttateedha haa jennu. Amma akka gamoo gaafa ijaaramu dakasanii kaasanii lafa qofuranii, lafa sana keessatti bu'uura sanaan gamoowwan biroo, darbiin biroo irratti ijaaramaa ijaaramaa 100 jettee ol fageessita. Bu'uurri sun jalaan jabaanne yoo ta'e, gamichi ni jiga, walakkaa keessatti kufuu danda'a. Ispeen bu'uura ishee cimsite, Roodirii fi Deelaafoonteen ammoo gubbaa irratti milkiidhaan xumuranii jechuudha. Hojiin jabaan warri garee biyyaalessaa Ispeen hojjetan. Reefu kaaftee turte, Abdurrahmaan, waa'ee akkaadaamii Laameesiyaadha. Akkaadaamii Laameesiyaadha. Akkuma reefu kaafte, taphattoota saddeetii kubbaa miilaatii kitaakaa, kubbaa morkattoota isaanii jaanjessanii, kubbaa dafanii irraa fudhatanii miila jalatti garee faallaa taphattoota dhoowwatanii kan isaan ittiin injifatan. Kanaan duras taphattootatti ba'an kan akka Kaarlos Puyol, Gerard Piqué, Jordi Alba, Xavi Hernandez, Andre Iniesta yeroo gara garaatti komatu. Gareewwan Baarseloonaa xananii taphattoota guddattoota baasan, akkuma reefu kaase Real Sociedad, Oyarzabal kaasuu dandeenya, taphataa murteessaa yeroo kanaati. Kilaboonni akka Real Betis. Waancaa addunyaa kanaan amma Ispeeniif kan galche taphataa Real Sociedad. Taphat kanneentu Ispeen milkeesse. Osuma jennu, kubbaa miilaa Ispeen keessatti wanti kana durallee asirratti dubbatameetiin jira, wanti ani taajjabe, Ispeen keessatti kubbaa miilaattu taphatama. Amma gara Pirimeer Liigii Ingilaandii gaafa dhufan cimina liigichaattu haasa'amaa, kan yaadamu san qofa malee kubbaa miilaa isa sirrii, isa kubbaa miilaa taphatan kan miidhamni keessa hin jirre, inni sun Ingilaandii keessa waan jiru natti hin fakkaatu. Kanaaf taphattoonni amma waancaa addunyaa kanarratti Leewus Deelaafoonteen itti fayyadaman taphattootuma Ispeen keessa taphatan irra caalaan isaanii. Maaliif? Kubbaan miilaa achi jira, kubbaan miilaa sirriin achi jira waan ta'eef, waan beekaniif isa fayyadamanii. Ispeen kilaboonni xixiqqoon, akkuma tuu kaafte, kilaboonni Riyaal Maadrid irraa kan hafe, Baarseloonaa irraa kan hafe, Riyaal Maadridis maqaadha malee kilaba jiruu miti, akkaadaamii irratti akkuma tuutti baay'inaan hin hojjetu. Kilaboonni akka Atileetik Bilbaa'oo fakkeenyaaf Niikoo Wiiliyaam fa'a waancaa addunyaa kanaan gumaachaniiti kan jiranii, taphataa inni ga'umsa addaa qabu. Riyaal Soosidaad Maayikel Oyarzabal, isaan alatti goolii eegammaan amma gooliin takka qofti addunyaa irratti itti gala. Naasimoon. Hin yaadamne. Amma David Raayaa caalaa goolii eegaa cimaadha jedheetiin ani hin fudhanne ture yeroo filannoo jalqabaa isaan godhan. Garuu immoo wanti inni hojjete, kubbaan miilaa Ispeen hangam gadi dhokatus cimina isaa sana itti fufeetiin jira jetteetiin kaasuu dandeessa. Haa ta'u, Waa'ee kubbaa miilaa Ispeen biraaran haasaa ture. Warri Jaarman Yargaan Kilooppii qacarateera. Yargaan Kilooppii kubbaa miilaa Jarmaniin fakkaatu taphachuu qabna jedhaniiru. Baroottan darbanii waancaa addunyaa 2014 erga fudhattee Jaarman hirmaannaa qofa waancaa addunyaa darban irratti kan isheen hirmaatte. Kana ni milkeessitii kan jedhu yerootu deebisaa. Dhimma itti aanutti jijjiirradhaan tarii deeggartoonni Arsenaal hawwiin nu eegaa waan jiraniif waa'ee tokko dubbanna. Arsenaal kutatee waan ka'e kan inni fakkaatu deeggartoota Gaanars gammachiisuudhaaf Viinishees Juuniyer waliigaltee ji'oota 12 qofatu Riyaal Maadriid waliin hafe waliigaltee dheeressuu dideera. Arsenaal ammoo akka marii akka gareetitti mari'atee taphataa kana mallatteessifachuu ni dandeenya jedhee irratti waliigaleera jedhameera. Tariitii waliigaltee dheeressuu diduun Viinishees Juuniyer hanga ammaatti tarii Florentino Perez taphataa kana gadi lakkisaa warri Gaanars argachuu danda'a. Maal dabalaaf immoo? Baruma kana itti fayyadamna waliigaltee taphatichi yoo mallatteessuu dide baruma kana itti fayyadamna jedhanii itti yoo yaadaniin alatti walakkaa waggaa gaafa ga'e taphataan kun abbaa fedhe waliin haasa'uu danda'a beekamaadha. Walakkaa waggaa yoo ga'e immoo Riyaal Maadriid deebiseetiin taphataa kana gurguruu hin danda'u. Yoo san booda amansiifateetiin nan tursiisedheetiin hin yaadeen alatti. Kanaafuu Riyaal Arsenaal yoo kutannoodhaan kan itti deemu ta'e Riyaal Maadriid immoo taphattoota bilisaan fudhachuudha kan inni jaallatu malee bilisaan kennuun hangas mara isaan gammachiisu. Bilisaan fudhachuudha kan isatti tolu. Arsenaal yoo jabaate tarii taphataa kana ni argata jedheetiin yaada. Kanaan alatti immoo deeggartoota Arsenaalis akkaan gammachiisaa morkattummaa waancaa inumaa morkattummaa liigichaa sana daran akka hawwatu ni taasisa jedheetiin yaadaan. Keessumattuu taphataan kun waancaa addunyaa kanarratti goolii 4 galchee garee biyyaalessaa Biraaziliif gahee guddaadha kan inni baatee bara darbe dorgommii hundumaan ga'umsa addaati bara dorgommii kan inni ittiin dabarse waliigala ergaa 2018 Flamingo irraa Riyaal Maadriid mallatteessee taphoota gara 375 taphateera. Goolii 128 galchee kubbaa 100 hiriyoota isaa mijjeessee kenneeti kan inni jiru. Garuu ji'oota 12 qofaatu hafe. Amma kan waliigaluu didame onnachiiftuu dabalataa mindaa isaati irratti akka dabalamuuf akka barbaadudha. Yeroo garaagaraatti waliin dubbataa turanii Joozee Mourinhoon garuu taphattoota jajjaboo Riyaal Maadriid kilaba isaa waliin itti fufsiisuu barbaadaa ni tura. Taphataan kun jette warra Arsenaal baay'ee taphattoonni jajjaboon ciccimoon yoo walirratti baay'atan illee yeroo tokko tokko wal ajjeesu. Fakkeenyaaf Karim Benzema yeroo Riyaal Maadriid keessa ture Kiristaanoo Roonaaldoo ture. Kiristaanoo Roonaaldoo gara Juventus gaafa deeme Karim Benzemaan baay'eetiin mul'ate jechuudha. Amma Kylian Mbappeen achi keessa jira. Vinicius Junior saniin dura yaadatte yoo ta'e morkataa baalaan ture bara 2024 Kylian Mbappeen dhufeetiin jira. Ufiifis hin ga'oomne taphatichaafis iddoo gadi lakkifne kun dhiibbaatti ta'a. Taphatichi akkanatti fakkaatutti kooluu taphattoota biroo jalaa ba'uullee Baay'ee mul'achuu baay'ee mul'atee taphataa mul'ateedha garuu daran immoo taphattoota mataa ta'uu Mbappeen achi jiru irraan dabalata Maayikil Oliisee jedhamaatiin jira. Taphattoonni kun yoo dabalaman ta'e carraa mul'achuu isaa ammas osoo Kylian Mbappeen jiru waan hin danda'amneef isallee natti fakkaata taphatichi waliigaltee isaa dheeressuu kan dideef kooluu Kylian Mbappee jalaa ba'uun dirqama itti ta'een na fakkaata. Keessumattuu amma immoo kan kana waan milkaneessu wayii fakkaatu Riyaal Maadriid Yaan Diyaamondee Liverpool fa'aan barbaadamaa turee fi barbaadaa akka jirudha himamaa ta'e kan jiru. Taphataa RB Leipzig Cote d'Ivoire kana isaan karaa yuurootti yuuroo miliyoona 90 kaffalanii dabalataan yuuroo miliyoona 10 onnachiiftuu kaffalanii 100 mallatteeffachuu barbaadu jedhama. Yaan Diyaamondee garuu warri RB Leipzig harkatti didaafe waan ta'eef kana ni milkeessuu kan jedhu yeroon kan deebisu ni ta'a.